Dalo, dalo. Abor es Bolivano la siste. Para marcar dia mudah. Shin. Resident, go David. Abo ora fire e ora de barani e kun baye ulfat. Stop it. Gabo. Sagale. Agam bolte. Nagaa bultanii? Fayyaa keeti. Alhamdulillah. Nagaa. Bareeda jirra. Maalarra ganama subiini. Hoolotaa fi roota maa yaafteo. Hirriban na didee nagaa hirtanii. Hirriban na dideetiin ganamaan hoolota yaaseetiin jedhe ganamaan hoolonni illee duree natti kukkutooteeru oonni illee hirriban nan orgite. Maali? Sila hoolotaa fi roota walitti tiisisanii? Hoolotaa fi re'ee walitti tiisuun baay'ee ulfaata. Keessattuu kan re'ee magaala isii shanii baay'ee na jinkitee turte. Hoolonni bara heddillee namallee hin jinkanii? Ho'oota tana garaagara na fiiganii bakka hundaa isitti fiigee balaa isitti dhala. Ganama kana isit duree natti kokkotooteetiin duree natti dhiitteetiin hirriba na dhorgiteetiin sanaafan ganama ayyaase tureeyyu. Maarree isin qofaa miti ijoolleen teessanuu hirriba dhabde. Kan ijoollee dhiisaa ijoolleen halkanuu narra fifanii kan ganamaa isa ganamaa jara hoolotuma wajji barraa kanatti ka'an. Mee waan goota yoo dandeessanii hoolallee kophatti tiifadhaa rootallee kophaa kaayaa. Hayyee. Tiisee isillee kophaa kaayaa isin hoolotuma nagaa sana kophaa tiifadhaa. Hayyee inshaa itti yaadutti jirraati isa kanaaf ijoollee hin geeffanne gaafa ijoolleen nagaan yaadni kiyya inni guddaan isuma kana. Hayyee nagaan jiraadha. Hayyee nagaatti. Tay.
Gabo! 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 Maal tutti kula jiran? Arra ka ganamaan isa rafes. Gabo! Gabo! Tej! Gabo! Walaasi! Reedi jagartanii! Maal ta'e si jinnii kaabattu ta'e? Walaasi! Reedi! Maal koo maal taate? Kale mana kaa qabdaan maal si rafes ganamaan? Laakii ganamaan hoolota yaasatiin qorrina dhayeetiin asumaan xiqqoo muke. Jinnii kaabattu si dhayen se'a. Barbaadan. Hayya deemee barbaadan dhabe. Holati. Jirani amma xiqqishoo isii mugeetumaani gara jala gara miliqan dhabe. Ganama yeroo siidhaan hoolaadhaa fi re'eetan keessattuu re'een kaabaa bittettuni si darartiiti ofirraa tiisii yookaan immoo kophaatti tiisisiin hin jenne. Ati dhugaan an jette re'een tan silaa dhiyeenna kana bite kaabaa bite sun fa'a baay'ee na cinkitee jirti. Baay'ee na cinkiti. Kanaaf ammallee taanaan tolchii ofirraa tiisi ammaaf immoo fiftiitii barbaadan. Hayyee. Hayyee. Qeerroo Oromootti iyyan. Hayyee. Barbaadan. Hayyee. Oromoo fala. Hayyee. Warri nan dhiisu manatti gale. Warri nan dhiisu warri eessuma gala re'aan eessuma gala maaluma godhaa dhabe eessa dhaqa. Ay hoolaati yaa re'eeti yaa eessa dhaqa. Abboo hoolaati nagaa jirtanii. Hoolaati re'eeti dhagartanii. Abboo ganamaan xiqqoo isii mukeetiniin hoolonni gara isiin gorte dhabe isaan barbaadaa jira hoolotaa fi re'oota dhiiraa. Hoolaa barbaadda moo? Hoolotaa fi re'oota barbaada. Dhiyeenya kana gara kiiloo jala dheedaa jirti. Akkana achi seenuun dhabdu deema achi barbaada. Indeen aadaa hayyee barbaada. Abba! Woo! Maali hoolonni maal taatu hoolota galchite? Hoolota hin galchine xiqqishoo isii mugeetiniin hoolota gara gorte dhabe. Akkamitti mugdee damaara maal dalagaa bultena? Laa xiqqishoo isii qorana dheetee achuma naaba oduma taa'u hoolota gara gorte wallaale. Hoolota illee re'ellee gattee galte jechuudha. Lachuu hin dhabe. Akkamitti hoolota dhiittee yookaan maal naa rafta? Xiqqishoo hin rafee abba akkam godha re'aa mamee amma akkam godha abba. Hoolaa re'ee keessattuu hoolaa tiyya nyaachifte ammallee gara manaa galtee ija kiyya ture badasi. Kottu. Waan gootu. Hin dhageessani. Ijoolleen akka naayii yaadetti reefuu kana alaat kiiloo balbala ragaanii jedhan re'een immoo ofii osseentee jirti hoolonni immoo balbalarratti haftee jedhan. Waan gootu. Ayyee. 4 kiiloo jala re'een sun 4 kiiloo jala dheettii hoolonni 4 kiiloo jala jirtii siin jedhan. Eeyyoo. Re'oota achi keessaa mar'attu san. Akkam godha ayyee amma. Amma akka gootu. Ayyee. Ijoollee qeerroo teenyata akkasii yaama. Ayyee. Isaan wajjin barbaadde. Ayyee. Hoolota gara hoolotatti. Ayyee. Re'oota immoo gara mooraa isiitti galchita. Qeerroo si yaama. Dhaabbata ta'e gatii tapha. Ayyee sama waan isin jettanii fudhadha abbaa ama. Qeerroo. Daamiti. Qeerroo. Kootame. Maal abbaan ture? Mucaan hoolotaa fi re'oota illee gatee galee. Kanaaf amma waan gootan. Isa wajjin inni arguu hin dandeenye barbaadanii 4 kiiloo jala dheeddii jedhanii achi keessa mar'attii jedhanii keessattuu re'eeni. Jala geettee 4 kiiloo jala geettee. Keessayyuu ni mar'attii jedhanii. Keessa 4 kiilooti. Osseentanii re'oota achi keessaa mar'attu san mooraa isiitti galchitan. Nadhiisa. Amma Nadhiisa. Abbo nurra dhiisa. Kanaaf amma Waliin qabneet bakkatti siira. waan gootan akkuma amala keessanii silaa waan isinii himu isinuu ni beeyte. Nurra dhiisa abbo. Barbaadanii achi keessaa yaaftanii galchuu qabdanii qabeenyi keenya akka hin saamamne qabeenyi kiyya keessattuu mucaan kun hoolaa tiyya agarsanii achi keessatti gatee gale. Biraan mugee muguun isaa immoo hin dhageessami. Muguu isa waan du'e warri hoolaa tiyya uffate. Kanaaf barbaada. Isaa jedhe. Amman Dachii mi samii manseen. Yaa Amma ma. baafna achi keessa. Isin eega. Bakka amma. Isin eega.